kun sagantaa BBC afaan Oromooti nu waliin tura. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenyaa sagantaa keenya wiixata galgalaa eegalleerra har'aaf dhimmoota jajjaboo qabanne keessaa olmaan mana murtii hidhamtoota siyaasaa isa ijoodha. Biyyattiin har'a dhaddacha dhimma obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Dajanee fi obbo Lidatuun Oltee kanneen bal'inaan oduu keessatti qabannee jirra. Gama kaaniin maatiin obbo Baqqalaa yaaddoon itti heddummaachuu dubbatu. Yaadicha keenya galle barumsaa isaas gaafadannu akkasuma har'as gaafadannu Jawaarfaan ijaachuu didaniiru. Maallaqa mana baankiitii baafachuu akka dhorkamaniis nutti himaniiru haati warraa obbo Baqqalaa booda irratti deebina. Tibbana keessoo abaa'otti dhibdeen uumame jechuun ataakaaroo ture irrattis yaada qondaala paartichaa qabnaa odeessaalee gaggabaaboon dabaalee sagantaa kana kan isiniif dhiyeessu ana Hamzaa Huseen turtii gaarii. Guyyaa har'aa mana murtiitti ka dhiyaatan obbo Baqqalaa Garbaa sanbata darbeerraa eegalanii lagannaa nyaataarra turan. Haati warraa obbo Baqqalaa adde Haannaa Raggaasaa fayyummaa obbo Baqqalaaf akka yaaddaan dubbatu maallaqi keenya baankii qabnu waan ugurameef jireenya keenyaaf sodaanneerras jiran. Gaafa sanbata xiqqaa ganamaa nyaata geenyee ijoollee sadii fi aanaa nama kusaanii achi geenye. Gaafa itti geenye warqaan keenya oluma nu gashanii. Isa booda mucaan tokko kan eessuma isaati mucichi. Akkuma jirutti isa gaafuma arganii atolteenuu hin dandeessu dubbisuus arguus hin dandeessu ittiin jedhuun. Kana booda immoo ijoollee warra kan kootii Saamu'eel Baqqalaa fi Naa'ol Baqqalaa galmeessaa ishii gaafa tole jenneenu. Liistii warra Baqqalaa arguu qabanii irra hin jiranii isaaniinis ol gashuun dandeenyu jedhan. Isaan booda gara Baqqalee akka hin deemu taasisanii gaafan Baqqalee bira deemu immoo Baqqaleen ijoollee na gaafate hin galtan ittiin jedhanii. Erga ijoollee hin galanii ijoollee arguu hin dandeenyeti anis nyaata kana hin nyaattu. Nyaata ol naa galchuun akka waan dantaa addaanaa godhatu maaliif lakkaa'u. Nyaaticha kun eegalle barumsaa isaas gaafadannu akkasuma kunoo. Sagantaa har'as gaafadannu ganama kana Jawaarfaanis nyaachuu didaniiru. Namoonni arfan wajjin turan sun hundumtuu nyaachuu didaniiru. Kan akka Boonaa, Shamsaddiin, Jawaar, Hamzaa arfan isaaniiyyuu hin nyaannu. Akkamitti jiru ree ergasii hubattaniittu? Homaa tokko waan fudhate hin qabu. Namni erga nyaata nyaatu ta'eeti akkuma dadhabu beekamaadha. Garuu miira harii keessa waan jiruufis immoo dadhabbiin baay'een irraa hin mul'atu akka kanatti. Kan biraa immoo keessumaayyuu akkaawuntiin baankii keessaniifaa cufamee uggurame maallaqa akka baafachuu hin dandeenye faa godhamtaniittu mootummaan akkas godheeraa waan jedhutu dubbatamaa ture. Kunoo gama kanaan rakkoon isin irra ga'e jira maaltu jira? Sirrii galaa ammaa kan Baqqalaa kootii fi kan kootii amma fakkeenyaaf kan koomaa jirra akka jirutti kan ijoollee guutummaa uggurani turani akka hin sochoone godhani turani yeroo wayyaanee keessallee si'a lama yeroo hidhamillee yeroo tokko. Kunnee akka hin sochoone taasisame hin beekamu. Amma garuu akka hin sochoone jalaa uguranii jiru. Amma maallaqa baafachuu hin dandeessa yoo ta'e maaliin jiraatu ture jechuun haala akkamii keessa jirtu? Maallaqa baankii qabdan fudhattan jechuun maaliin waa bittuu maaliin jiraachuu dandeessu? Maallaqa qabnu waan tokko yoo ammaa irratti kan fudhanne hin qabnu. Waanuma buufii keenya irra jirullee akka baasnee nu mana keenya keessatti ittiin fayyadamnetu taasifame hamma ammaatti gaariiti. Waanuma mana keessaa qabnuuf waan biroonni ittiin bira dhaabbatanii hin jirra. Hayyee guyyaa har'aa akkam obbo Baqqalaan isaa booda kanaa mana murtiitti akka dhiyaatantu himama. Isin naxxanii argitaniittu moo ol seenuu dandeessaniittu maaltu jiramee wanta kana? Mana murtii irratti immoo ol hin galtaniin hin jiran aluma fagoo irratti nu ittisan. Kan isaatii kan yeroo sinaasofsiistu kana gara qeessan deebi'aa jiraan. Waa'ee olmaa mana murtii har'aa irratti dhimma obbo Baqqalaa Garbaa bukaatoon isaanii obbo Misgaanuu Mul'ataa kana nutti himaniiru Habtaamuu Xibabuutu dubbise. Waan gurguddaa afur dhiyeessani. Tokkoffaa meeshaalee elektirooniksii kana dura qabnee jirru mana isaarraa sakattaanii an arganne qorannoodhaaf ergine qoratame nuun xumuramneedha. Inni lammataa shugguxiin lama mana isaarraa qabameera isas forensikii ergine innis qulqullaa'ee nuun dhufne ragaa namaa hedduu dhageenyeerra eegu beellamaas illee nama 22 dhageenyeerra amma immoo ragaan namaa nafu jira.
sana gayu kabna. Ini arfa farmo ni tanggahe harga makate orang yang kesuhund garisan koraton bebanis tala beresine ni tangsun harga makate muka kabne jabalatan yero korano buaya kuda furtu hakan namu kanjerudan esan. Bawa kelana si ada mata sana kan esan taera. Filendor afakan yan mereka nak tur seasonal, akan nak filend, akan biar bagusnya, nak kecurangan fe, ya ketuk kuler rawan de. Sekarang mohon asma terus, ya kena rata berbara, filendor naja le dapat sudah, tofta kasih sama jero, anjero dah. Kamakanin media sekarang ni ru, media walabata eh, askesan mulak canjero, kan agresif media ni toko toko, wanta. Nuhamnes esa wanturanis esan kun akka kokobaman gafat chudan garafundrat mo adajikun duguma bilisata bilisajarin amana kanaf midian bilisata es aske zatet argame gabaso kadandam unafa yamama jaranis esanis kanwaan adajiga bitamir galale waltatansa yakichatel mamakesega shudan guyasatet Dima media leo jual kabatean ilai kaman argamen ture garu olsenun dan denye na debisani kuni rodar bile ka e ture natifakate tarik adacha obo Johar Mahamat Farrati manni murticha hanga mati ajajni ni dabar senjiru dima kanarrat Yero darbes ka e ajajni darbe ture olmat adacha gabasu andan dan hawas hunda berangau wa madala beragesu andan dan median Satu kofayam ini sekarang ini fakir kamu sebab malu itu. Media hundu al kita dah. Seorang kebesar, seorang hunda yang mati. Media ada bahasa met. Satu kofloginan kenapa sekarang malu itu orang menjadi senarai ada cetus. Ada cetus sekarang aku dah tangan kamu jadi jecun. Media kamu itu. Ya tani olma ada caga bahasa kedendan atas ada jekinera karena malu semua. Rakin ada jerawa tu. Ia nanti efek ayo kamu jadi nuwajan. Odu tanun kondal tota ajecha hachalun desa bodoto ataman kesa toko kataan misensi kore hojira wachiftu kongresi federala wa oromo boda janet afa ergeto atamani boda korona virus in kabaman shaki jirun adabafa manitrani dadacha manamurti guya harra imo boda janet afa bakasan argamnet ilalirat maltu agenda ture abuka tonsani o boda janet fikadu akasnun jat Ajanya rakennya mewalama puri, toko belum ni drum agak apa buaya segali kenapa ni buaya koran double tayro agak temen, rakti belum mana jira, belum asalnya wala kawat ini toko dah ni lama apa, jasa buaya jumata, jasa ni panet tu reni, obor ajanin syakki corona kawam ada ni wan syak kawan ni, bakasan kawan ni jira sana ti, serang agak cok kerendengnya, upata senyata Yesus kerendengnya, ala fayya sani rajra ni le, kara cin kuat curan dengnya, akabi puran dengnya, kara polisi siote, kara doktor Hakim hospital sana halalat tilalu andan damu akar budan dengyo ia terbiar penyesre atau si gajimat aja jinin okin nemer emani murti aku mau ni gajinin aja jinin okin niju do ekun sab boda jinin jero hospital aik kaku tuwe aja jaga aja suram nu aja jamfur anu nungirani karena ni harra buah karena ego si samun murti tidakane harra ianne harra simo walatam polisi diate kumasan hospital jiran asa corona kawaman kanisayo teille jamazranmo ya Cuni nampi gafatun dan doh panjatan tiada pasan guru. Demi matin obat jenis apa dah wacufi obat jenis ugu mak corona virusin kabaman mo mak adi bekanan ugura majuru kajeru koratame akar ia tuh mani murti akal kofsi cupia adoles ridemi sedit bela mak abirajaran. Karena wal kawat yang mani murti buaya raja jekin nerek. Sopapa sabam ni tu obat jenis yang setala galani ugu mak corona abu. Kabaman ini sih, waktu setan itu galan jumo, syakaman itu mah, waktu ni corona rutin argamnya kanjir u, kurpulle seni, buah asa kat ni seni dah, ini lama apa, alat si masing tu bisa mudah dah u, aja jaga hero darjah kena misalnya, nyata si, pun ni wanita berbakti sendiri, hal si galu fit dan dah u sana, aja jumo buku rata kena misalnya, iradia ni rawat ni buah asa kat ni seni jecuran, adole sedikit demi sedikit bilang ni. Galmen obor dejenit apa, misalnya sota kafau hidaman brovolin walfakat curan kafe. Haga amat himati adat tirretit iate akan jirra dubbatan abukaton sanikun. Jika itu tuan sila dengan jero, ansan kena kat bila macam jadi pun yang rasa itu awal ni ni almost galmi sani, walaupun kata rasam dayu, malay kena dengan ni wanita mana ansan rasa itu kini kat sini.
Agi foto tekenya kacaka sajir tan sagenta radio BBC afan ormoti ammo dunga gebe absesin ittima magala bishoftu tidarge gota malaka kafalun hokkara kaisan jechun kacaka mani hidaman no bolidetu ayalo har amana murti magala bishoftu tidiyataniru. Polisin isan himate ammas ragana mafi sanadat yesu yero koranno dabalata guya kur afur gafate belam mikabamera. Ethiopian tiyara miyari debisu torban darbe China tigubate korachuf gare toko gare sit erguishi gazitan biya kesa gabasera. Akaseerat biyi bala koratu biya balansun itti mudete taus abban kabenya fi abban tiyari cha omishele kesa tiko defuratu. Tiyari Ethiopia osome efe ajiru ture gafa robi darbe biya China magala Shanghai bufata tiyara pundongiti ibiddi kanitik abaten. Nanno amara tirakon nagenya baradar beture hageto ko formata argechu presidenti nanni chaw botamas gentrone himan koren kiman tijedamu gafie nyumad yesu akagufu guddato ko tikata nangankun amma isas irraane rajeran Dabbanni fayya addunya dibe coronavirusin darandia dow ibse haga amati namoni milona kurajaf kuma ibbajaf kuma furtama ol kabamu ka ibse dabbatikun Jiota jaa keessatti lakkoofsi namoota qabamani dachaan dabaluun akkaan hamaadhaa jedheera. Itoophiyaatti har'a namoonni 579 ka qabaman yoo ta'u lakkoofsi namoota qabamanii 14,547 ga'eera. Kanarraa shan dabalatee waliigalatti namoonni 228 vaayirasichaan du'aniiru oduunarraaf qabnu kanneen. Oduu keenya isa dhumaatiin. Odu kenya satu muratin adi bilisumma oromo walge yari fachisa gumi sabah parti chage gesen walkabati odun hayudureit abicha fongkolchun hoggans haraka ufjeru atakaro gudau meture. Itaanan hayudureit kataan obbo ararso bikla walgein adolesri damija agri dami torbati ge gesine hala amabijatin kese jirtu irrati katiye fater ajaran. Imma qabso ummata waayee hooggantoota hidhaa jiranii fi haalli nageenya ajandaa marii ture ka jedhan qondaallee abaa'u kun maaliif hayyuu dureen walgahicha irratti hin hirmaatin ka jedhuuf deebii qabu atakaaroo uumame irrattis yaada kennaniiru Jalaalam Taaddasaatu dubbise. Dhukkubsataan sadaan eenya kanaa haala addaa keessa qunnameen hojii guyyaa socho'ee hojjechuu hin dandeenye kanaaf walgahii keenya irratti argamuu dadhabee jiru. Mautumaraan tin dedesi hamen gomma tani tijita akamara turben jamani smaudi mana turani so hun dandeini turakaman jago kaba nageny sanit egum se katasfa mu yota e humna waranatin egamani walge kanara tirmachu dandan ture sangawani gamakenya ne kanayitu dandeni ka dadana warra biyar ka kabutu tu beka hanam le gomma ke tani banati yomar matur tangari le kajun wara kati wanit wara ti manusita kanwafturu dandanyo walge ratti gar kamun dandeni je tibakan walge kana akka gagge sattan ayudure walin dura dursitani wa mariya tanjira Hanya untuk lelaki pun, kalau sahaja tu pusat ini si sejauh objek tu hari ni, internet ni mari korang net turun ni tu dolin mari net turun. Aku mah mari jual orang mari net tu le ini ni je, tipu bahaya. Orang dah mandat ni, koneksi ni kerana ni tu kita dah tu dah tu hari sehari kasih apa tahu, baka anjuran ini le tiada mah situ kat desa ni tu dah. Tariga, kahana kasih tu baca ni dan dahu. Gama berarti ni mo fongkol cah tu gagifah me kanjir ane ni jira. Filan no hoggan saat asisten ni kabdu walgei kesan kanan. Hoggan je jirun korasala jiburan berarti hoggan je jiru hoggan filu ni jamu jiru je tu jalan firna. Jabat apa sah jiburan kan mohon disensi ni tu hoggan jira kini tu. Jisme korasala kan jiburan seriasi tabang pada awam pada jiru jantan tu je tu lah. Waru maga hoggan jira ofu je tu berada cah fongkol cah je tu jibra. Sambil cah tu je ni mana tu jaja sebab kan aku dah melayan kesin. Amma halu walgei kesan kan? Hayu duretif gabasa gotu mo. Agi foto takenya zagen takenya tumurir. Kakope sebranu gemacu. Kajenif ESC an Hamza Hussein borolit revina nagambula.